Rabbi sodaadhu. Akka ati hikmaa hin qabnee fi dalagaan tantee hikmaa hin qabne, nama caalimaati ofiin jettee, amala jaahilaatii miti, amala awaamaattu sirraa mul'ata. Amalli awaamaa, laa hawla walaa quwwata illaa billaahi. Yoo si dubbisan afaan kee summii. Yoo waan kana qabanii hudhanii akkana achiin bayan, si duyda duubaan nama jira. Ummatan baraate sinuuf namni callisa malee gaheen kan kee saffaan sin seenne. Amma karaa Feesbuukaatii fi Tiktookii tooyuun ittiin jiru. Law saaha himaarun lawajada atbaa'an. Harreen gurraachi illee osoo iyyee asirratti nama isa hordofu hin dhabu. Nama follow isa godhu hin dhabu. Diinaa Rabbii baattee harree asirraa iyyuu hin tahin. Diinaa Rabbiitiin nama Rabbiif Muhammad irraa, Rabbii keenyarraa subhaana, Rasuula Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam aayata geessu ta'i ati. Maali wanni akkanaa kun? Maa faaruu jaalatta ati? Faqfaqaa fi shaqshaqaa kanan dhiiftanii qoloo baafattee akka biyya adda galuu hedduun beeytu. Yaa akhii fillaahi, qul qaala Allahu ta'ala wa qul qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi akkana jedhe jedhi yoo dubbattu subhaanahu wa ta'ala. Rasuulli Rabbi akkana jedhe jedhi alayhi salaatu wassalaam. Salafni keenya saalihni ebalu akkana jedhe jedhi alayhim rahmatullah. Tolli Rabbi isaan irratti haa jiraatu. Sa'aa kulli bootuma laallachuu fi dirruma of qaqqabuu fi qaamuma kee kana kaawiyaan dhayuu qulqulleeffadhu, rakkoon qabu. Miicadhu, rakkoon qabu. Shar'iidha. Shar'iidha. Walaakin fannoo of hin fageessin. Bakka Rabbi si kaahe ol of dabarsiteet gaafa azaliyyaan achii gaditti si mul'ifte akka malee taata waan ta'eef, ol fuudhamaa fi guddinni kan kee ati of gadi qabuu keessa jira. Of gadi qabuu keessa jira. Saffaa dhaabattanii naman cokinaa afaaniin. Saffaa dhaabattanii naman baraaqessinaa afaaniin. Cibaadallahi jedhiin, ayyuhal mu'minuuna jedhiin, ayyuhal muslimuuna jedhiin, ikhwaanii jedhiin, kaan leelliftee, kaan leelliftee, kaan leelliftee, kataa sun sin taazzabu. Ati nama afaan isaa nama baraaqessu maa taata? Nama afaan isaa nama addaan buusu maa taata? Baarakallahu fiik. Yaa akhii fillaahi. Waan hin dalagin hin faarfamullee hin jaalatin. Suni amala nama gadheeti. Wayuhibbuuna an yuhmaduu bimaa lam yaf'aluu. Waan hujii isaanii hin tahin hin faarfama jaalatan jedhan. Maraattuu kennallee harka qaba. Maraattu jira, nama diinaa kana maqaa dhawatee maraate. Maraattuu nama gamada nyaate. Nama namni isa jalaa goruun hin salphadha jedhee, yoo dura isaa dhaabadhe hin salphadha jedhee jaraa goruun beekumsa isaa quudhan of se'u. Waan isaa quudhan of se'a hedduun nama. Yaa aboo, maraattuun ta'in, Rabbi sodaadhu. Fiigduu akkanaallee hin jaalannu. Duubatti haftuu korbeessa re'eetii fi korbeessa saree waliin huura bultullee hin jaalannu. Kuni gaarii miti. Nama guddaa ta'i ati. Nama hikmaa ta'i ati. Nama wara'aa ta'i. Rabbaaniyyii ta'i ati. Laa. Kun rabbaaniyyan. Kun wari'an. Nama gartee waan godheef waan dalagetti Rabbi na gaafatinna jechuun isa yaachisu ta'i, yaa akhii fillaahi. Qul ittaqillaaha, yaa akhii. Ittaqillaaha haythumaa kunt. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuhaa. Wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin hasan. Rabbiin sodaadhu. Sodaa Rabbiiti jechuun al-iimaanu biljaliil. Wal-amalu bittanziil. Wal-qanaa'atu bilqaliil. Wal-isticdaadu liyawmi rahiil. Mutaakhirtoonni maal jedhan? Sodaa Rabbiiti jechuun allaa yaraaka haythu nahaak wa allaa yafqidaka haythu amarak. Hakadaa, yaa akhi. Bakka Rabbiitti si barbaadetti ati argamuu sodaa Rabbiiti. Bakka Rabbi irraa gori jedhetti argamuu dhabuu keetu sodaa Rabbiiti. Akkasii fi akkana ol beente takkaa siyaasaa xilliq, takkaa jaahilummaa xilliq, takkaa awaamummaa xilliq, yoo achi ayidee bu muftiidha. Maali kun haasoo inni akkanaa? Yaa akhii, Rabbi sodaadhu. Yoo wanni inni jedhu kun dhugaan tahin, waan naan jedhe maqaa maqaa kiyyan ta'in ka inni natti baase argite, waan inni qaaqee kana harka wanni ati naa kafaltuun, Rabbii kiyya dafteen ajjeesinii umrii kaahi jedhe. Umrii ture waliin deega itti naa marra'i jedheen. Deegatti deega bichatti hin dhiisini, kotteen isaa fuutee deemteeni balbala salphinnaa kullii isaa haa dhaabdu, yaa Rabbi naa dhaga'i jedheen. Saffaa salphinnaa malee saffaa karaamaan dhaabatini. Namni suni umrii ture manguddoome, gosti salphinnaa kulliin isa biratti wal geette. Aggaarri isaa kun gadi biqilee lafa arguu dadhabee akkanatti ol jedhee ilaala. Jaarsi qadiimni intala durbaa ta'e reefu harmi itti dhaabatu jala fiigee qunxuuxa. Gadaa kabajaa fi hormataan guutamte san keessatti, gadaa kabajaa fi hormataan guutamte qarnii duraa san keessatti, khayrul quruuni qarni, maalumaan akkana budaan si nyaatte jedhaniini. Asaabatni da'watu Sa'din, waan Sa'ad Rabbii ofii natti kadhateen dhibdeen tun na mudatte jedhee bakka mara deemee himaa deema. Walirra ejjechuun musiibaa akkanaa fida. Walirra dhaabachuun dhibdee akkanaa fida. Kuni halkan lamaaf hin tolle, halkan lama si dura jira, si mara tokko tokko keessa. Halkan lama. Halkan jabduu takkaa sirraan dhufin. Halkan jabduu halkan sirraan dhufin. Halkan ati maatii kee keessa bultee duutee achii si fuudhanii warra qubuuraa waliin mana hin beeyne, amwaata qabrii waliin bultu. Halkan akkanaatu si dura jira. Halkan kalee osoo haajii, sheeka, mootii kiyya, gooftaa siin jedhan janaazatti jijjiiramtee sadiif sireen fuutee firaa wajjin afaan qabriitiin si geettee asxaabal qubuurii waliin mana san bultu, mana booroon isii lahdii, ka hawaan isii saaloona, ka kabaan konfii hagay geettu, bakka itti badiinisa kan kee namni quban qabne san deemaa jirra waan taaneef, sodaan Rabbii amaana, sodaan Rabbii amaana. Waa faarsuu baradha, waa faansuun baratina. Waa faansuun nama faansan sanirra faantuu qe'ee nama fiddi, ilmaa ilmoo ofii keessaan nama baafti. Gaafa kitaaban baratin Oromoon awwaara kotteen alaa galaniini jazaa badii afaan ofiitiin alaa galaniin jettee badii eeggatti. Gaafa kitaaban baratin, gaafa leenjii hagana ga'uu qabna. Halkan lammataa, halkan bariisaan isii arasaata mahsharitti ati bariisifattu. Leeylatun sabihatuhaa ilaa arasaati mahshar. Waan ar'a goote fudhachuuf jecha achi teetta. Waan ar'a dalayte fudhachuuf jecha achi baata. Waytima achi dhayxe hoo'u jedhanii sitti hin kennan. Dhaabanni hisaabaaf ati dhaabattu miqdaaruhu 50,000 sana. 50,000 sana. Yoo kun nuu gale, carrama waan kokkerruu hin baana moo baanuu haasa'uun ala wayita waan namaa haasa'uu hin qabna. Carrama waan namaa dubbachuuf hafa namaa ijaan arguutuu hin qabna. Hanqoo namaa arguu hin qabna, hanqoo ta'e malee. Halkan bariisaan isii arasaata mahsharitti achi bayuu jazaa kee fudhachuuf. Barii gaafa sanii murtiin godhamu yookaa ulfinna abada yookaa salphinna abada. Halkan tana lamaan ija keessaan dhabina. Jaalattanii jibbitanii waytiin tunillee teessan, isinillee ka waytii kanaati Rabbitu isinitti kenne. Nama tayaa jiraadha. Bal nama bichaa miti, nama namooma qabu tayaa jiraadha. Ummata Gazzaa ka halaakarra jiru, nama insaaniyyummaa qabutu rizqii fe'ee fi itti deemaa jira Yahudaan. Insaaniyyummatu akkas godhe. Insaaniyyummaa fi rabboon wanni jedhamu isin bira barbaadama. Hayaa'aa fi kabajaa fi hormata wanni jedhamu isin bira barbaadama. Siiraa duyda duuba deebinee yoo laalle, kabajaan nama diinaa nabii kennaa qabullee ummatuma kana Lama kakuun bakka sadiitti qoodamti. Wallaahi ta jedhamtun san keessaa takka alyamiinul ghamuus, kakuu jahannamiin jala nama dabarsituu jedhan, kakuu jahannamiin jala cillim nama gootu jedhan. Subhaanallah! Akka yoo bor guyyaa qiyaamaa Rabbi si qabe ani kakuu tana hin dhageenye akka isin hin jenneef isinii himutti jira. Gaafa tokko acraabiin tokko Rasuulatti dhufee, mal kabaa'ir, badiin gugurdoon, macsiyaan gugurdoon maa inni jedheen. Rasuulaan al-ishraaku billaahi, Rabbitti waa dabaluudha. Eeganaa haadhaa abbatti jallachuudha. Sadaffarratti alyamiinul ghamuus, kakuu jahannamiin jala nama dabarsituu jedhan, kakuu jahannamiin jala cillim nama gootuu jedhan. Tami sun jennaaniin kakuu kijibaan namni kakatu, ka namni kakatee haqa namaa fudhatu, kakatee qabeenyi kuni qabeenya kiyya jedhee qabeenya namaa fudhatu, ka waan hin tahin tokko akkasi jedhee kakatu, kakuun akkanaa alyamiinul ghamuus, jazaan nama sanii jahannamiin Rabbi isaa deebi'uudha yoo tawbate malee. Kakuun tuni tawba wanni illee hin qeebaltu, kaffaaraa illee hin qeebaltu. Kaffaaraa amma miskiina 10 nyaachisuu yookaan uffata uffisuu, soomaa san hin qeebaltu. Tuni macsiyaa gugurdoo waan taateef namtichi Rabbiin jalatti jigee Rabbitti tawbaa deebi'uu qaba. Namni kijibaan kakate jechu, akkuma Rasuulli dubbatanii, nama sadihii Rabbi guyyaa qiyaamaa isaan hin laalu, isaan illeen dubbisu jedhan. San keessaa tokko eenyu ni beeyta? Warajulun jacala Allaha bidaacatahu, nama Rabbiin meeshama isaa godhate. Wallaahi wabillaahi ima kakata.